Nama wahiitu gaaf tokko umraan godha je'eeti shayni guddaa wahii dhufee umraa yeroo godhu manaamaan nama wahii argeeti nama manaamaan arge kana bira na geeysaadha jee. Manaamaan nama akkam agarte nama rabbi waggaa 40 ka'baa kana jalatti rabbi gabbare tokko jira harama kana keessa. Dhagaa jirtanii miti. Nama waggaa 40 rabbi gabbaree jira harama kana keessa. Nama sanitti na geeysaadha milikataan rabbi itti na ergee jee. Hayyee. Hogga bira geeysanii yaa abalu manaa maaniin edda si arge jennaan manaa maati na argite san si himuu jeen. Dhaggeeffadhaa qalbiidhaan. Qalbiin dhaggeeffadhaa bakka tana. Manaama ati eda na argiteen san maal akka inni ta'e si himuu jeen ee. Rabbiin manaama keessatti mallattoo sitti ergee sagalee wahiitiin yaa abalu abalu ati jannatan seentu jahiin siin hin jennee jeen. Ee akkas naan jaan jeen manaaman. Waggaa afurtamii kun as taa'ee rabbi gabbaru jira. Amatuu namni hoggaa hajjiidhaa dhufu abalu ati jannatan seentu rabbiin namuma tokko naa dhaama jeen manaaman. Maali ati maal balleessite jeen. Namtichi kun ja'an daqiiqaa muraasallee boqonnaan fudhatu ja'an harama san keessatti. Nama ganamaa galgala salaatu, nama boqonnaan qabne, nama yeroo takka gadi hin teenye, nama sujuudni isaa Tastagribuun yaani nama cinaa sa'aafaa taa'u gartee sujuudarra warra akkasiiti warra rabbitti kaan dhiyooti jedhee namni yaadu jechuudha. Qissaa tiyya siifin himaati kottu jee gattee isa sheeyticha. Yaa sheekha jeen. Angaafaan dardara ture farshoon dhuguu ture jee. Kana osoon farshoo dhuguutiin gaaf takka anaa farshoo dhugee saahibbanii wallolee aaree bilchaadhee mana galee ummaa tiyya ta umrii isii narra lafaatee na guddifte. Ta akka malee na jaallattu. Ta akka malee na rifattu. Ta anaa farshaanee mana galu kanaa qabdee gartee tartiibaam akkana gootee bakkana gootee nagayaan na ciibsitee fuula narraa dhiitee ganama hogganan kee nyaata naa dhiyeessu gartee yaa farshaa naa itti gannan darbine tana ummaa tiyya tanan hoggan galu na aarsite ummaan tiyya tunu. Aboon irraa usii deema sirraa hin jeen maal na dura dhaabbattee rabshaa na keessaa miti. Ta alaatuu naa geessee dura dhaabbattee naa seene deema sirraa hin jeen jee. Hayyee yaalma kiyyeettee ummaan tiyya na biraa kutte ol seenee hulaa danqaradhee hoggan taa'een waswaasni na jabaate jee. Saboo dullattiin tun hanga yoom si gorsiti naan jette lubbuun tiyya tun. Dullattummaan mana keessa teessu tun haadha ishii baanaa beeki. Rabbi balaadhaan nama hin fattanin. Dullattiin tun hanga yoom si gorsiti hanga yoom si rakkifti. Ka'iitii mee akka malaaf irraa godhi jetteen lubbuun. Saboo dhugattuu jeetuma ka'ee hulaa banatee qaallitti maal isaati gunda maali wanti na gorsaa ooltu jeen. Gorsi kee kun hin dhumu. Qibaaba buusu jirti haati. Dhiiteetuma cabsee haadha qibaaba jalacha kaaye. Ibidda keessa. Hangana godheetuma yeroo isiin belbeltee gubachuu eegaltee qibaaba jala darbeetuma gartee manatti ol deebi'ee hulaa cufatee rafe. Maaltu kana isa godhe isa? Sakraaneeti bar. Waa takka illee quban qabu akkasuma kam? Hoggaaniif bar farshoo irraa fagaadhaa, hashiisha irraa fagaadhaa, kokeen kunis gaarii miti, hirooyinis bareedaa miti hogga jedhan waan biraatiif miti kanumaafi. Tokkos PSG dha maal jedhaniin sunis gaarii miti jedhaniif waan biraatiif miti kanumaafi. Akkuma gartee dhamaatee namummaa irraa baatee hayawaana hin taaneef. San booda maal jedhe namtichi kun? Hoggaan ganama hirriba irraa ka'u ummaa je'eetiin mana keessa barbaadu seene jee. Hoggaa hunda beeke halkan akkasitti haadha rakkiseetuma ganama kee ummaa jee barbaadee faxara irraa nyaatee harka sii dhungatee manarraa baha bara. Jinnii tanaatu harkaan abishootti kaasa malee. Ummaa jee hogga barbaade deemu qibaaba jala teessee haati kasala taate. Gubattee dhumtee duutee jechuudha. Rifaatuun gaafas rifadheen waan hin godhu wallaalee akka maraataatitti waan bakka san jiru hunda facaasee mana kiyya san dhiisee qaxxitaa dhufee harama rabbiitti gale jee. Yeroon salaata salaaturraa salaanii nan salaatu ummaatiyyaa fi yaa rabbi diliin gaaf san dalage naa araarami jeetiin waggaa 40 rabbi gabbaruu jira jee kunu. Waggaa 40 guutuu hoggan rabbi gabbaree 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 barana rabbi narraa qeebalin naa laata jee hogganan hajjii gehe namuma tokkootu dhufee jannatan seentuuti biiziif hin godhin naan jaa. Waan hangana ulfaatu agartanii? Amata guutuu rabbi gabbartee ganamaa galgala rabbi cittee yeroon ibsiif hin araaramneeti deemsi hin jedhan hulaan cufaadha. Maaliif jennaan nama inni haqatti balleeyse nama haqatti balleeysanii miti. Nama guddaa. Nama guddaa. Nama osoo si dhaltee si hin guddifne si darbitee si biraa deemtee haqa si biraa qabdu dhaltee guddiftee wajji rakkattee isaa dhuguu obsitee fi isaa guddaa akka ijoolleetti isa kunuunsiteeti deebi'ee kanatti godhe. Maaliif farshumaa fi gartee waan nama mirqaansu kanaan deddeemee jechuudha. San booda namni kun yaaboo rabbi siif haa araaramu. Hawaan hin siin jedhu sin qabu. Diliin tee gartee akka rabbiin jedhe san haqa ta'uu naa ibsite ani wanna si dalayde. Rabbiin siif araaramuun akka jabaadha. Rabbi siif haa araaramu je'ee biraa kute sheeyni. Biraa kuteeti. Salaata isaa salaatee maal je'ee rafe. Yeroo rafe manaama keessatti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa namatti ergeeti. Namni kun maal je'een dhufee yaaboo gabricha kiyya kaniin amata afurtam mokkore san. Amata afurtam ifin dararinii siif hin araaramun je'eeni lakki yaa Rabbi naaf araaramta je'ee mana kiyya keessa dhaabbachuu jira. Rahmanni kiyya immoo qixaaxa kiyyarra jabaadha. Dilii tee hunda siif araarameetiin jira. Dhiifama siif godhe jiini. Yeroo seenaa akkanaa kana dhageenye wa inni lagaffaarun jaabar rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Wa inni lagaffaarun liman taaba wa aamana wa amila saalihan thumma ihtada. Wa inni lagaffaar yaa gabroottan kiyya. Ambar rabbii araaramaa ta'e sani liman taaba nama tawbateef. وآمن nama rabbitti amaneef وعمل صالحا eegasii waan gaarii dalageef atummaan tawbannaan atummaan gama rabbii deebinaan sii fi rabbi jidduu nam takkalleen hin jiru beekadhu rabbi tawbaa nurraa haa qeebalu rabbi karaa isaa nu haa deebisu firdaus rabbi nuuf haa kennu jannataan rabbi nu haa milkeessu Diiniin gad dhaabbannaan duniyaan maal abbaasa nama rabbiif kenne isatu badhaasa. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وبليان في خبجة مراف قالي بارك الله فيكم رب سن الرجال لا تدري تيسن رب سن فأرارم رب نون دافن فأرارم الروهن قبل إيدو في مه رجي فدا أبلي سخي أبلي تيتي يا خنا هذا فبان gaafa biyyaa san gartee tartiiban qunxuuxanii guddisanii ilma namaa naa ta'e jaanii manaa si geggeessan ati imma biyya namaa keessa jirtu yaa kan hanga har'aati illee haadha abbaa keetii waliin jiraataa jirtu yaa haadha abbaan kee haadha abbaa kan kee awwaaltee qabriin isaan geessee mucaan keenya kun nu boodaa yoo rabbi je'e waan gaarii nu dalaga jedhanii si abdatanii si biraa kutan yaa kaboru rabbi dura gaafa dhaabbattu kophaa kan kee dhaabbachuu teessu Yaa ka boru gaafa qabrii seentu nam tokko si wajji seenu hin teenye. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya na dhaggeeffadhu. Amma duras waan kana dubbadheen ture amma sirran deebi'a. Yeroo hedduu tireendii waan ja'an takkatu jira. Hoyi hoyii yeroo jecha. Zahmaa yeroo muraasaaf godhamtu takkatu jira. Tireendii san namni gariin ittiin beekamuudha jecha waan fokkottuu dalagee waan saniin beekama. Namni hedduun hawaasa balleessitanii kana gootanii akkas gootanii har'a mufaaja'aan isin fide dhaggeeffadha. Namni sun hawaasa balleessutu hin jiru hawaasatu nama san balleessaa jira narraa fudhadhu. An obboleessa kan keetu siidhaame narraa fudhadhu. Hawaasa nama san balleessaa jira malee namni san hawaasa balleessaa hin jiru maaliif jette naan jedhu. Osoo nama badii fofokkotaa kana dalagu namni hundi akkasuma calliseetuma ajjeesee biraa kute dubbii isaa san dubbii isaa achumatti ajjeeseetuma dubbii san biraa kute nam tokko follow hin godhin nam takka like hin godhin Namni kun ittiin salphataa jira waan kana ittiin xiqqaataa jira abadan itti deebi'een dalagu jecha. Nama kaleessa fooloora 500 qabu kabadii dalagee har'a fooloora 10,000 seenutu jira. Har'a fooloora 5,000 seenutu jira. Gaafa kana teessee ilaaltu namni beekamuudhaaf waan hin goone hin qabu. Laafaadha sii galee ittiin beekamuudhaaf zamana kana keessatti. Kanaaf ifiif ijoollee balleessaa ijoolleen hawaasa balleessite hin ji'inaadhaan isiniin jaa dura. Ka balleessaa jiru nuti hawaasa malee isaan dhuunfaa isaan dhuunfaa san rabbi duratti san rabbi wajji wal arguu ta'an dhaamsa gaggabaabaa lamaan qaba dhumarratti dhaamsa gabaabaa lama lachuutu nama adda addaatiif kan tokkoffaadhaa warra silaaf ol warra barbaada waa hedduu dalagu kanaafin dhaamsa qaba dhaggeeffadhu obboleessa kiyya obboleetiitii karaa ati arraan tana irra deemuu jirtu kana nama hedduu tokko si dura dabre karaa kanarra nama hedduu tokko nama hedduu Nama hedduutu fiilima dalagee aktara ta'e. Nama hedduutu poornoogiraafii dalage. Poornoogiraafii jechaan fiilima zinaa jecha. Nama hedduu fiilima zinaa waraabee kute addunyaa tanarratti. Ati waan haarii fidaan jirtu beeki. Waan addaa addunyaaf dabarsaan jirtu. Dilli dalagee kute san har'a qabrii jira. Dilli san har'a qabrii jira. Wallaahi rabbitti kakadhee osoo har'a gama duniyaa as deebi'uudhaaf carraa qabaatanii jalqabni waan isaan godhanii beekamtii san jibbaa qabeenya san jibbaadhaa fi Waan dalagan san qofarraa tawbataniititi ka biraa dhiisanii shirkumaa fi dalagaa dalagan gurguddoo san qofarraa tawbatanii du'an silaa. Jannata seenuu miti dubbiin jidduma san ashaabul a'raafuma sanuu taanaadha dubbiin. Siire ati immoo mukaaxaraan ati gartee maan tana keessa seente tun mukaamaraan ati keessa seente kun mukaamaraa laafeen sahin namni gariin akkam si'a beeyta. Niin tawbadha xiqqoo dalageetan eegan beekamee boodan tawbadha eegama rabbii deebi'a ja'a. Haqiiqaan ammoo dubbiin akkanaa miti dubbiin tasbiidha. Tasbii beeytanii? Tana laal dubbiin badiidha. Kana harkiftaami kanaa jala dhufa. Kana harkiftaami kanaa jala dhufa. Kana harkiftaa addan dhaabbattu wanti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala quraana isaa keessatti Akkuma walladiina jaahaduu fiinaa lanahdiyannahum subulanaa warra karaa keenya irratti qabsaawe karaa haqaa isaan oofna je'etti maal jee walladiina hatadaw zaadahum hudan wa ataahum taqwaahum jee bar warra karaa rabbiit irratti qaceelee waan gaarii dalage zaadahum hudan qaceelloo sanirra qaceelloo biraa rabbiin dabalaaf jee kaaniifoo falammaa zaaquu azaaqa Allaahu quluubahum gaafa isaan jallina filatanii hojii jallinaa dalagan rabbiin jallinuma dabaleef jee kanaaf laayifiin ati keessa seenaa jirtu kun sansalata akka ta'e beekaddan dhaabbatu. Osoo dalaydu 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 hanga zinaa amma dubbanne tana gartee viidiyoodhaan ol baanii dalaguu tana pornoogiraafii hanqas takka ta'e asuma deemtu asuma deemtu asuma deemtu. Maaliif jennaan poppilaaritiin tun qabbanaawat deemte ati beekumsaan ol baatee hin beekamne ati. Waan gaarii wayitiin ol baatee hin beekamne hawaasa irratti. Waan ati beekamtee waan fokkottu. So piroosijera irra deemtu jira sunis maali waan badaadhaan beekamta. Hawaasa dhiifama gaafadhu siin jaani deemsa mii seeni jettaani namni daran si arrabsa namni hedduun follow si godha. San booda manguddoo wahii dhufteetiti ummata dhiifama gaafadhu siin jedhan. Hayyee jetteeti amma gatteesse. Maaliif follower walitti qabachuudhaaf ummata. Manguddoon dhiifama si gaafachiisti ummata wajjin piis taatee dalagaa takka takka eegaltee eegaltee san booda ammaas hogga magaalaan sirraa qabbanootti baalagummaa keessanitti deebite ammaas. Seera isaati kun. Adeemsuma beekamtiin karaa kanaan dhufu qabu jecha kun adeemsa isaati. Beekamtee eega beekamtee booda an karaa na dhiba beektaa. Fakkeenyaaf amma an follower hanga takka niin qaba. TikTok kanarraayis kanarraayis. Beekamuun kun akka itti gaafatama ta'e ni beektanii isin. Anama obboleeyyan kiyya garii wallaahi na rifachiisan. Wallaahi na rifachiisan. Follower 400,000. Follower 500,000. Follower 1,000,000 warra qabutu jira. Dalagaan isaan dalagan za'a nama jalaa gubu. As gubbaa ta'anii maalaa yaa'anii haasa'u. Waan haraam dubbatu. Dhala ajnabiitii wajjin as gubbatti wanta jechuun. An dhuunfaa kiyyatti hin balleessu miti. Ani hin balleessan dhuunfaa kiyyatti an badii dilii hedduun qaba an dhuunfaa kiyyatti. Ta dhuunfaa haasawaan jiru. Ta dhuunfaa keetii siin wal qabatti. Atiif rabbi jidduutti rabbi naaf haa araaramu jettee rabbi kadhattee rabbiin siif araarama san. Ka dhuunfaatii miti dubbiin. Ol baastee inna alladhiina yuhibbuuna an tashii'a alfaahishatu fi alladhiina aamanuu taate jechaa dubbiin. Ol baaftee hawaasatti tasdiira godhaa jirta. Viidiyoon ati arraan tana gallakkistee namni kumni dhibbi takka laayik sii godhe. Ni jira viidiyoon akkasii hawaasuma keenya afaan Oromoo dubbatu keessa. Viidiyoo laayikii 100,000 qabu jira. Ka intalti gurbaa isiidhaaf haraamii wajjin viidiyoo dalayti. Gurbaa isiidhaaf haraamii wajjin viidiyoo dalaytetti laayikii 100,000 qaba. That means miliyoona oltu laale jecha. Viyuu miliyoona ol qaba jechuudha. Wallaahi rabbitti kakadhee rabbi duratti guyyaa boruu namni miliyoonni sun dhufee ragaa irratti ba'a. Wallaahi. Kan tokko isaan keessaa nafne. Ragaan nama miliyoona sanii boru rabbi duratti sii dhufuuf ta'a. Hin shakkin tana. Hin shakkin. Situ ibsattaruu hin barbaadin. Situ na argaa na argaa na argaa jee poostiif godhe. Dhalaalee gariitu jira ammaan tana osoo kana keessa hin jiraanne amma dhalaalee garii gartee abbaan manaa gartee eegadda bahanii booda suuraa kiyyaa na asfaraarra maaliif na asfaraarra la dhalaa akka isan ammaan tana yoo poost godhan Viidiyoo haa ta'u maal haa ta'u abbaa mana kiyyaa jettee ergiteef isiini. Poost illee yoo godhan rabbi biratti waa takka irraa hin gaafatamtu isiin. Maaliif jennaan abbaa mana sii halaaliif ergite. Akka shari'aatti hukumiin isaa maali erguu fi erguu dhabuun sun waan biraati. Sanaa sootti hin jiran warra ergee ka'ee abbaan manaa sodaachisee hin baane. Hatta osoo galatti sun waan takka waan irraa hin qabu akka shari'aatti. Ati garuu na laalaa jetteetiti baaxila kana gadhiisaa jirtaa beeki. Rabbi duratti itti gaafatamuuf qophiidha. Ati dandeessaa wallaahi hin dandeessu. Hin dandeessu obboleessa kiyya dhiisi. Dhiisi hin dandeessu ifin siin jedhu. Rabbi duratti gaafatamuun hama ulfaata. Beekamtiin ammas itti gaafatama guddaa. Kullukum raa'in wa kullukum mas'uulun an raa'iyyatihi. Yeroo takka takka beektaan tiktookii fi feesbuuk illee dhiisee ba'uu barbaadeetan iddoo takka wallahi dhiiseen ture. Eegan dhiisee bahee boodan hoggan taa'ee ilaalu nama 300,000 fi wahiitutu tiktook irra jira. Feesbuuk irra nama 100,000 wayii 150 akkana jira. Mee billaahi aleeyka. Rabbiin guyya qiyaamadhaa Mu'aaz nama 500,000 feesbuuka keessatti si fidee akka si hordofan godhe. Nama 300,000 tiktook irratti fidee akka si hordofan godhe. Ati maal isaanii goote maal ragaa sii baan hogga rabbiin hanjii maal hin jaan. Yakka yaa rabbi wali qabeetan wali dhiisee biraa kute'an lubbuutii yaaniin baafadhe jee akkas hin jaan ni ulfaata. Ati yoo rabbi duratti maal dhiyeessuu deemtu obboleessa kiyya obboleettiiti. Nama 400,000 qabdaa folowara if gaafadhu mee deebi'i. Nama 500,000 qabdaa miti if gaafadhu mee deebi'i. Rabbi duratti maal deebisuu deemta? Abalu maal dhiheessiteef shaggooyyiin dhiheessee jechuu deemta Rabbi duratti? Rabbi duratti gaafi deebisan akkanaa deebiin taatu beeki. Rabbi naaf atiif illee nuuf haa araaramu haa sirreeffannu bakka tana. Warra waa dalaguun hin baan amma kana warra kontantii gartee dabarsu qabu isaan san hadaraa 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 hadhiifnu waan itti jirru kana wama gaarii haa dabarsinu wama khayrii haa dabarsinu. Dadhabnee dadhabnu nama waan gaarii dabarsettee yaaddu yaami afeeri nama hedduu jira fooloora hedduu hin qabne waan gaarii dabarsuu barbaade afeeri khayrii isaa haa dabarfatu ati taa ititii laayik goosisiif ititii akka namni isaan hordofu godhi wallahi rabbi dura galata kan kee dhabdu jecha laa tucdam abadan qabxiin lammaffaadha warra hordofuun baana isinoo najaa baatan isinitti fakkaatte. Yeroo teessanii share gootanii, duet gootanii, muuziqaa namni mozzaqu kana, baalagummaa namni asirra gallakkisu kana yeroo teessanii share fi post gootan kana, like gootan kana, na jabaatan isin fakkaate ilaa najaan baatan. Like takkitti ati like gooteen yeroo viewiin isaa dabale, share takkitti ati share gooteen yeroo viewiin isaa dabale, share kan keessanii wal qabatee nama arge hundarratti itti gaafatamuu teessaati. Itti gaafatamuu teessa. Sababaa kan keetitti namni bakka tana dhufe hundi لا ينقص من وزرهم شيئا. Badii abbaan dura dalage san osuma itti gaafatamu illee itti gaafatamu. Tiyaansi nuyi tane dirjitii hojii tiyaansi jaaniiti ati dhuftee galmooyte, nama shan fiddee galmeessite, namni shanan kun si jalatti ta'an. Shanan kunis yoo nam shan shan galmeessan, shanan sun isaan jalatti ta'aniiti, isaan kunii fi warri isaan jalaatti si jalatti ta'an. Diliinis akkasii beeki. Diliin social media tunis akkasii. Namni post godhe sun itti gaafatama. Ati kan irraa share gootus itti gaafatamta Rabbi duratti. Dila nama taa'ee ilaalu sun itti gaafatamuu teessa. Akkasi beekaa warra share godhaa jirtan, warra like godhaa jirtan. Akkasi beekuun gaarii. ولا تزر وازرة وزر أخرى. نعم, siit dalagaa jira malee وزر أخرى dhaan jenne nuti. Dilii nama biraa fudhataa jirtan jenne la. Siit dalagaa, situ share godhaa jira, situ like godhaa jira, situ comment godhaa jira jecha. Diliin dhuunfaa daleen dilii dhuunfaa ta'e osoo jiru, tawwachuuleen osoo dhihaatu, diliin ammoo hawaasa irratti ol baanee daleynu fasaadaan wal qabata. Rabbi duratti illee irra hamaa diliidhaati, akkasitti hubadha. والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.